Seentan malee. Assalaatu wassalaamu alaa rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Jiru. Cicciti dhaagaa. Riippoortii Finfinnee jirra. Gareen har'aa dhibuutamte, gareen har'aa maashaa mana Naayiroobiitu wallahi galaatti isii qabu afaati. Ustaaz Ayyuubi jira, Ustaaz Arreellee jira, Ustaaz Abdurrahmaani jira, Ustaaz Najaashi jira. Najaashi of dhoysiteeta. Mul'attee foon fuulaa si fixanii illee garii dhokadhu haasawi. Inshallah gaa Rabbi nagaan nu haa galchu. Imala teenya gama Naaroobii, gama Naaroobiiti. Guyyaa wacha gamin tuutetti guyyaa muraasaaf gaa konferensii jabduu taate ta Shukran li Keeniyaa jettu guyyaa 11 eegalamtu. Konferensaniif jiilli Itoophiyaarraa dhufu gariin xayyaara Keeniyaa tayan, namni gurguddaan Sheekh Muhammad Hamiddiin keessummaa kabajaa garee garii wajjin, Ustaaz Asad, nutis ammoo gareen tuni warra nurra hafe wajjin xayyaara tokkotti yeruma muraasa daqiiqaa 30 hanganuma adda jirra. Warri Keeniyaa Naayiroobii qubattan inshaallah jabaadhaa isiniin jenna. Gaa namni isinirra garagalaa jira. Rabbi isin haa gargaaru, isin haa quwwatu isiniin jenna. Yoo Rabbiin keenya fedhe wal argaan Naaroobiidha. Nagayaan wal nu agarsiisu. Gara obboleeyyan kiyyaa isin dabarsa. Salaam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekna keenya Sheekh Amiin Ibroo Keeniyaa tana haqa hedduu nurraa qabdi. Galata hedduu nurraa qabdi. Galatoomaa haa jennuun hin jennaan. Afeerraa sheekha keenya bakka itti irraa hafnu hin jiru. Sanii fi dhugumattis Keeniyaan tun hayyoota hedduu akka marashaa doomte ta'a ibidda kaayanii cafaqanii wal qixxeessanii akka daleetti godhanitti hawaasa keenya hedduu nama isaan biratti dheessee, nama isaan biratti baqate, roorroo sirnoota dabree san dadhabatee garii lubbumaan baafatuuf dhaqe, kottaa ta'a jetteeni miti ture. Kottaa qubadhaa jetteenii hiree hedduu kan ta'eef hawaasni keenya achirraa biyyoota gurguddatan hedduu keessa faca'anii muuxannoolee garaagaraa harkatan. Biyyi gaafa duraatti baqachaa ture san dagatamuu hin qabu. Hawaasni keenya bal'aan biyya alaa keessa jiru kan seenifaan bira dhaqaa turan sun hundi biyya tanarra dabran waan ta'eef, hawaasni sun hawaasni karaa irra baafanne san har'a irraanfachuu hin qabnu jechuudhaan ijoollee teenya achi jirtuu fi akka nama tokkotti biyyuma sanii nu galatoom jechuu qabna, yaada akkaan bilchaataadhaati. Anilleen imala daawaatiif illee takka ala gabbee hin beeku. Har'a yeroo duraatiif osumaan hojiilee baay'ee illee qabu. Afeerraa Keeniyaa tana najjabduudha irraa na hojeetiin deemaa jira. Inshaallah galatoomaa isiniin jenna. Walumaa gala dhufaa jirra. Eerpoortii Finfinnee jirra. Sa'a muraasaan nu hafe. Sa'a takka waan ta'uun nu hafa asirra ka'uudhaaf. Dhufaa jirra warra Keeniyaa isiniin jechuu feena. Warra Keeniyaa qofa osoo hin taane, warri biyya alaa jirtan, biyyoota gurguddatan hunda jirtan, karaa bakka tanarra baafattan hundi keessanuu sagantaa kana yoo qaamaan nu wajjin jiraannes akka qalbiin nu wajjin jiraattan, online irraanis ta'e sagantaa waan achi godhamu jiru akkuma waan nu wajjin jirtanitti akka hordoftan abdii guddaa qabna. Galatooma, alfaadha. Inshallah shi'arreellee jira. Har'aa guyyaa har'aa wanni adda isii godhu eenyu godheef ja'anii rabbumaa godheef hajuu sani warra mamalkachaa katabuu beeku, iyyannaa ol katabuu beekurraayi. Shee Abdusalaam Harargeedha ta'uu danda'an, isaani iyyannaa katabuu beekanii har'a isaanin nu wajji jira. Beekamtillee asumaanuu kenninaaf aalamarratti osoo nama tokko laman ta'in sheekha jabaa Harargee Bahaa hawaasa qabee gara hundaanuu tattaaffii godhaa jiru ammuma asirratti beekamtii goonaa fi. Beekamtii tiyya san kennaaf inshallah sheerreellee fi gama isaa isin dabarsine inshallah. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaa hawaasa keenya, hordoftoonni keenya, akka sheekni keenya guddaan, daa'iin keenya, daa'iin guddaan, daa'ii Itoophiyaa, daa'ii alamaa, Sheekh Amiin Ibroon naan jedhan san miti, nu ilmaan isaaniiti, ijoollee isaaniiti. Amma kaarii isaanii, raddaati isaanii taanee wajjiniin har'a inshaallah imala gara Keeniyaadha imaluudhaaf hedduu takkaan itti gammadaa. Sheeka keenya guddaa wajji deemuudhaaf hedduu qalbiin tiyya das jetti. Sheekh Amiin faa wajji deemtanii qotu jennaan hedduu gammadeetiin ka'e jechuudha. Kanaaf jecha Keeniyaan olloota keenya, olloota gaarii hariiroo wajji qabnu, olloota ijoollee teenya keessummeessuudhaan beekamerraa isa tokko. Olloota gaggaarii qabna. Olloonni gaggaariin qabnu san gadiinis Soomaalii qabna, karanaanis Keeniyaa qabna, kara biraatiinis ijoolleen teenya kara yoo asii bichi baleeyte achirraa biyyoota addunyaa keessa carraa argattee bobbaate. Biyyi kun galata nurraa qabdi, faraqa nurraa qabdi, du'aa'illee eebbisuullee nurraa qabdi jee isheen keenya dhugaadha. Ijoollee teenya qofa ziyaaruuf osoo hin ta'in biyyuma saniinuu galatooma biyya guddatte isin haa taasisu jechaani harree imala gamas deemna. Sheekni keenya guddaan Sheekh Amiin Ibroo umrii haa dheeressu. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا warra malaayikaan jetteen sun Rabbi haa godhu gaa'ee. Eessuma harkattee jedhanii wal siyaa gaggaafachiisuu sana achumatti gaa ijoollee teenyaaf jenne inshaallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ustaaz Ayyuubi gaan wajji jira. Mee har'a gaa rihla har'aa kana wanni adda godhu Shee Harreellee irrallee Shee Ayyuubi. Maashaallah. Warra mishigirraa gadi baane. Warra mishigirraa gadi baane bahe har'a dubbii har'aa takka dhiyaatu dubbiin Abdurrahmaan Hussein fi ta Ayyuub tunii fi ta Shee Harreellee illee itti daballee dubbii ajaa'ibaati. Mee Sheekh Ayyuub gaa haa isin salaamanii mee. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalaamu. Jaalladhan imaanaa, obboleeyyan kiyyaa, warri biyya keessa jirtanis, warri biyya alaa jirtanis, warri magaalaa fi baadiyyaa jirtan hundinuu irra deebi'ee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh isiniin jedha. Ani gaa alhamdulillah ilma sheekaati, ilma sheekaniini. Kanaas sheekni jechuudha. Rabbiin umrii haa dheeressu, umrii barakaa haa kennuuf. Gaaddisa da'waa jalatti deebi'ee na guddise jechuudha sheekni kiyya. Ani sheekni kiyya Sheekh Amiin. Sheekh Ayyuub jee na yaamurra Ayyuub qofa jee osoo na yaamee na gammachiisa. Akka abbaan ilma yaamutti jechuudha. Saniifuu gaa arraan tana afeerraa abbaa kiyyaa, afeerraa aalima kiyyaa, afeerraa barsiisaa kiyyaa, afeerraa leenjisaa kiyyaa, gaaddisa imaanaa jalatti gaa Keeniyaa galatoomi yookaan shukran Keeniyaa afeerraa jedhamtu irratti, mata duree jedhamtu irratti sheekninis na afeeree, afeerraa isaa jala awwaadhee arraan tana sagantaa tana irratti argamuudhaaf imala seenuun kiyya wallaahi hedduu na gammachiisa. Rabbiin gartee sheeka keenyaas umrii nu haa dheeressu. Obboleeyyan keenya warra wajji jirru hundaa'u gartee egaa kan na cinaa jiran hunda isaaniitu Rabbiin gartee imala tana imala milkii Rabbiin nu godhee, imala daawaa tanallee ta gartee egaa jaallawwan imaanaati wajji wal agarree yaada wal baanee tana keessatti illee Rabbiin dilii teenya nu araaramu jechuudhaan hawwa. Galatoomaan isiniin jaa, Rabbi nagaa wal nu agarsiisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Maashaallah. Egaa asumaan gara sheekaa isin dabarsinee sheeni nageetti isinin jaa. Abshiru inshallah, nagayannoo jiraadha. Nagayaan wal nu agarsiisu isiniin jenna, nagayatti inshallah. Ati hin seenne barate? Sa sheekh anuu hin seene. Hai. Ana abbummaan laffe'ee waan kana fidee bar. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jara keenya. Dhufne jechumaa fi sheekha dura dubbachuu wayitaati. Jara keenya, guyyaan guyyaa du'aayiiti, warra du'aayii jira, warra da'waatu jira, warra galataatu jira. Rabbiin bakkuma abbaan qabatetti namaa mura insha Allah. Arraan tanagaa warri fagootuu dhufeeti isin bira jira, warri Naayiroobiidha. Yoo sheekotii tanarraa haftan keezii teessan gaa laallee goona insha Allah. So warri keeziidhaan dhufuu teessan, warri gartee ilmoodhaan dhufuu teessan, warri hajaa adda addaa himattan, sheekotii odoon taane Rabbiitu godha, hottaatii bakka sanitti argama. Kana hunda dura jechuudha. Rabbi qaalii godhuudha, diinii insha Allah wal arkuudha, yaada wal bahuudha. Insha Allah koottaa wal haa agarru isinin jenna. Afeerruma isinii godhuu feeneeti, manaa bahuu keenya akka nu quba qabaattan jechuu feeneeti. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.